Yoo jarri gurguddaan jalaa jijimanii garuu deemsin ooltuu inuma deemanii akkanumaan taraa jalaa kakaanii. Yaa bolaa koo du'aa kadhaa yoo bartanii waan keessa gogorraan dubbatte arrabne. Nabiin keenya guddoo lapheenuu baatanii karaa isaanii dhiisee babbaduun manne warri booda kootii umrii jiraattanii. Wal kahaallafamuu danuu argitanii bareechaa karaa koo qabaa gaafasanii. Karaa sahabaan koo jiranuu wajjinii ciniinaa qabadhaa garrifaa dhumaanii jedhanii nu dhaaman nabiyyur rahmaanii. Isan nu ga'e moo egaa attaminni ijoolleen qara'uu silaa dhiisanii. Diini taati ayaatiniif abbaanii hadiisaaf qur'aanaan hin bulu gariini lafumaa baafachuu barbaada diini. Yaa bolaa muuminaa du'aan laaffisinii meeqa karaasisaa jirri karaatanii. Rabbiin biraa sawaabuma argattanii hadiisarra jira qawlii nabiitiini yaa jalli ummataa caalaan kan keessanii. Jira karaasisuu ofii qara'anii akka kan qur'aanaa danatu sawaabni. Jira karaasisuu ofii qara'anii hadiisarra jira utuu gaafatanii qulqulleessa himaa jirri ulamaanii. Bara wal barsiisaa yaa jirri muuminni diinii nabii gaarii akkanaa laaffisinii hin didinii gorsa koo kana billaa. Hinjenne malee moo hin jaala du'aanii mee du'aa kadhadhaa yaa jirri ikhwaanii gooftaa mala nabuu karaa hundumaanii. Rabbi nuufa gorsuu jedhuma ilmaanii jira jechisiisee gaariidha qur'aanni. Keessa haka utaati uniif dhukkubni ammas nuufa kennuuf aafiyaa fi imaanii nagaa taanuu atiniif abbaanii. Jiraatanii ergatanu ilmaanii wamte quraanarraa dhawwanuuf hajaanii. Jira habaafamuu karaa biraatiini wajjina turanuu umrii dheeratanii hagogorfatanuu ijoolleen baranii. Du'aan gaffalinaa yaa jamaa ikhwaanii uka ibaadaatii nabiyyi jedhanii jira kara irraa ka'u gaflaanii. Akka barsiisanuu rabbumaa jedhanii jira karaa yaasisuuf jira kara'anii. Akka karaa khayrii nama gargaaranii galaa argatanuu gaafa deemanii silas deemsin ooltuu inuma deemanii. Silas deemsin ooltuu inuma beekanii umrii hataanuu haala gaariidhaanii. Akka karaa khayrii nama gargaaranii argatanuu gaafa akhiraa galanii hunduma keenyarraa ka'u gaflaanii. Nu haa jajjabeessuu rabbi karaa diini ta'aan gooftaa keenya nutti hin jabaatini. Rabbi nuufa kennu husnal khitaamiini yaa bolaa koona yaadadhaa du'aadhaani akka risaalaan koo taatu ikhlaasaani. Akka gorsatti koo naa fudhatu namni akka ittiin argannu ridaa rabbiitiini. Akka fayyadamnu itti wajjumaani akka irraa fagaatu riyaa ibsu maani. Akka rabbi nun taasifne yaa ikhwaani. Jira himanurraa arraba duwwaani kan qalbii jiraa keessan jedhe taqwaani. Rabbi najaanu haa baasu yaa ikhwaani khasaaraa fuurraa.